Biqiltuu koo. Wayyee koo. Jaallatamtuu kiyya filatamtuu intalaa, osootin dubbatin yaanni kee naaf gala. Waan hunda caalchiftee na jaallatta beeka, anis kanaafan akka killeetti si eega. Si dhabeen jiraadhu jireenya lafarraa, jaalaluma keetu na baase namarraa. Sin sobu si sobuun maal naaf qaba bu'aa, si dhabuun danda'u si dhabnaan nan du'a. Wajjin dabarsine rakkinaa fi Wajjin dabarsina bal'inaa fi rakkoo, qadaan keenya gahuu dhabuun keenya tokko. Malee addaan baanee hin jiraannu biqoo, anarraa fagaattee nan maraachiin diqqoo. Eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirrate, Eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirrate, ati dhufnaan. Eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirrate, ati dhufnaan naaf guutem kan dur narraa irrate. Gammachuun mana kiyyaa si malee hin jirtu beeki, kanaafuu jette jettee namaatirraa of eegi. Gammachuun mana kiyyaa si malee hin jirtu beeki, kanaafuu jette jettee tokkummaarraa of eegi. Si malee jiraachuun naaf du'a du'a caalu, kanumaafan si malee shamara biraan laalu. Wanti ati naa hubattus si malee naman baru, waanan akkaan si jaalluuf sittan hinaafa garuu. Kanaaf hinaaffaa kiyya hammeenyatti ilaaltee akka of jalaa hin diigne mana hangammaatti ijaarte. Dagalee jiruu kiyyaa wantin sitti dhaammadhu biqiltuu koo shakkii koo wajjiniin na jaalladhu. Shakkii koo wajjin na jaallattaa garuu? Dhaggeeffadhu deebii kee. Tole. Maammee. Wayyee lubbuu. Akka ati na jaallattu nan beeka maammee kiyya. Anis namnin sirra fedhu yoo jiraate harmee kiyya. Firaa fi maatii kiyya hunda jaraa caalchisee onnee kiyya tokkittii suma qofan dhaalchise. Bakka ati naaf qabdu ol Bakka ati naaf qabdu olin anis siif qaba siif jecha maalun taha lubbuu kootuu nan dhaba. Aarii fi gammachuu kees hunda isaa nan hubadha sittin baafadhu malee galgalaa fi ganama jaalala keen gubadha. Jechoota babbareedaa filattee naan dubbattee onnee kiyya guutummaa guutuu isaatti fudhattee. Jaalala ati naaf laatte jaalalaan hin kaffala wanti ati jechuu feetu osoo ati natti hin himin fuula keerraa naaf gala. Jaalalli kee guyyaarraa keessa kiyyatti margee si argachuu kiyyatti eebba haadha kootii akkan qabun of arge. Kanaaf jaalala kee akka hin taanetti hin hubadhu, shakkii ati na shakkitu hammeenyatti hin fudhadhu. Akka ati na shakkitu beeka yeroo hundumaa, garuu nan jaallattu osoo ta'e nan shakkitu gonkumaa. Waanuma na jaallattuuf na shakkita nan beeka, kanaafuu miira kan kee yoomiyyuu siifan eega. Nama jaallattu shakkuu dhiisuun mataansaa yakka, sababnis namni nama jaallatu nama biraarraa shakka. Utuuti nan shakkine nan jaallattun siin jedha, waan ati na shakkituuf arras boris sin fedha. Sin dagadhu maammee koo yoomillee sin yaadadha, shakkiidhuma kee wajjin haa ta'u sin jaalladha. Shakkiidhuma kee wajjin haa ta'u sin Irra naa deebi'i jaalladha. please. Takkaa akka har'aa gammadeen beeku irra naa deebi'i biqoo. Dhugaa rabbii. Eega wal barre takkaa. Itti nuuf deebi'i laa koomentiin guutuun itti nuuf deebi'edhaa jiru. Itti deebi'u? Itti nuuf deebi'i. Okay. Maammee. Allah. Wayyee. Akka ati na jaallattu Maammee nan kootti naa beeka gadi maammee mata duree kiyya. mata duree Anis isaa maammee lubbu mata duree isaa maammee koo jedhee eegali. Okay. Maammee koo. Wayyee koo. Akka ati na jaallattu nan beeka maammee kiyya. Anis namnin sirra fedhu yoo jiraate harmee kiyya. Firaa fi maatii kiyya hunda jaraa caalchisee onnee kiyya tokkittii suma qofan dhaalchise. Bakka ati naaf qabdu oliin Bakka ati naaf qab sorry sorry irran deebi'a qoy. Maammee koo. Wayye koo. Akka ati na jaallattu nan beeka maammee kiyya. Anis namni sirra jaaladhu yoo jiraate harmee kiyya. Firaa fi maatii kiyya hunda jiraa caalchisee onnee kiyya tokkittii suma qofan dhaalchise. Bakka ati naaf qabdu olin anis siif qaba siif jecha maaluun taha lubbuu kootuu nan dhaba. Aarii fi gammachuu kees hunda isaa nan hubadha. Sitti hin baafadhu malee galgalaa fi ganama jaalala keen gubadha. Jechoota babbareedaa filattee naan dubbattee onnee kiyya guutummaa guutuu isaatti fudhatte. Jaalalli ati naaf laatte jaalalaan hin kaffalaa. Wanti ati jechuu feetu osoo natti hin himin fuula keerraa naaf gala. Jaalalli kee guyyaarraa keessa kiyyatti margee si argachuu kiyyatti eebba haadha kootii akkan qabun of arge. Kanaaf jaalala kee akka hin taanettu hin hubadhu. Shakkii ati na shakkitus hammeenyatti hin fudhadhu. Akka ati na shakkitu beeka yeroo hundumaa, garuu nan jaallattu osoo ta'e nan shakkitu gonkumaa. Waanuma na jaallattuuf na shakkita nan beeka. Kanaafuu miira kan kee yoomiyyuu siifan eega. Nama jaallatu shakkuu dhiisuun mataan isaa yakka. Sababnis namni nama jaallatu nama biraarraa shakka. Utuu ati nan shakkine nan jaallattuun siin jedha. Waan ati na shakkituuf har'as boris siin fedha. Sin dagadhu maammee koo, yoomillee sin yaadadha. Shakkiidhuma kee wajjin haa ta'u sin jaalladha. Shakkiidhuma kee wajjin haa ta'u sin jaalladha. Maal siin jedhu garuu? Waan feete. King boy. Thank you. Guys, shakkiidhumti maqaa mataan isaa jaalala akka ta'e beektu miti garuu. Shakkiidhuma koo kana jaalalatti na hubachuu keetiif baay'ee galatoom. Haasaa namaa dhaga'uu kiyyas, shakkii kiyyas waanuman si jaaladhuuf akka ta'e hubattee akkana naan jechuu keef baay'ee galatoomi. Dhugaa siidaa Xiqqoo siidaa bar siidaa yoomillee hin banne ani. As jala taa'e waan jedhula yoo an biqiltuu block sin goosisne namaa miti jedha. Kunoo footoo kaaseen si agarsiisa. Atamma yoo isa kan block naan goone, kunoo soddaan si jala taa'e dhaga'aaraa. Wallahi hin ta'u bakka. Anoo laa ilaaha illallah. Tokkummaa blockuudha. Inshaallah blockuu miti Anoo laa utuu naa ilaaha danda'ame lafa kanarraan dhabamsiisaan tokkummaa blockuu qofa miti. Miqqanyaa saw. Maamme Karaalee nyaata. Maamme, yoo an biqiltuu amma block naa godhi, kadaraa rabbii garaan naa qabnaa. Kunoo amma anis amman godha, please, ammaa godhu laa. Dhugaa Qoy rabbii. Messengera koo isa kana kanatti dabarseetan Godhi siif namarratti qoy. naa godhi, garaa na qabbisa. Absir. Ammuma blockii irra dhaabi. Qorataa irra kan Amma qabu kuna qorataa miti iyyuu an kan na diigaru qorataa miti amman argan. Adawwii koo amman bari'an. Akkas baqa. Wayna tokkumma. Where are you, tokkumma? Eenyu tokkummaan? Anis nan blocka gara TikTokiitiinis gara Messengeraatiinis tokkummaa nama jedhamu hin beeku, kanaan booda bultii koo wanti naa gahu hin jiru. Kuna laalila. Sitti mul'ata? Kun blockii na dhabe, guys, naa laala. Osoo namni arguu na Hin mul'ata? Ehoo tokkummaa tokkummaa. kanuman barbaadira. Hin mul'ata? Ni mul'ata, ni mul'ata, laa ni mul'ata. Ehoo. Ehoo. Laalila asii okkeetti Irra dhee naa bakka. Maasalaama. Baqa, alhamdulillah. Okkeetti naadha ishee ammuma laa. An bakka kanaan booda bultiin koo nagaa godhateera yoo tokkummaan blockan. Kunoo. Mee lubbu. Maammeen jaarsi qabaa qabaatu mana gabbaachuun nanti. Maalti isin dhibe waa'ee keenya? Hanga nan barbaada. Kanaan booda yoo nama haasaa nama tokko dhageessitti dubbadhe anuu nama miti. Haasaa nam tokko hin dhaga'u kana booda. Asii himeen jira koo bar jireenya nagaa jiraachuudhaaf haasaa nama Garuu asiin fitee maaltu asiin adda? dalaguu qaba. Kanan ta'u taane Ana qabaa jira. Ati galuu wayyuu. Ati galuu wayya. Sadeen gaddaa sana fa'i. Qoishi silkii kiyya. My darling. Dhaggeeffadhu shibiqoo. Okay. Biqiltuu. Wayyee. Jaallatamtuu kiyya filatamtuu intalaa osoon hin dubbatin yaadni koo. Jaallatamtuu tiyya filatamtuu intalaa osootin dubbatin yaadni kee naaf gala. Waan hunda caalchiftee na jaallatta beeka anis kanaafan akka killeetti si eega. Si dhabeen jiraadhu jireenya lafarraa jaalaluma keetu na baase namarraa. Sin sobu si sobuun maal naaf qaba bu'aa. Sin sobu si sobuun maal naaf qaba bu'aa si dhabuun danda'u si dhabnaan nan du'a. Wajjin dabarsine rakkinaa fi wajjin na qabaa wajjin dabarsina bal'inaa fi rakkoo qadaan keenya ga'us qabriin keenya tokko malee addan baanee hin jiraannu biqoo anarraa fagaattee nan maraachin diqqoo. Eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirrate Eeguman si argadhee jiruun koo naaf sirrate ati dhufnaan naaf guutee kan dur narraa irrate. Gammachuun mana kiyyaa si malee hin jirtu beeki kanaaf jette jette namaarraa of eegi. Si malee jiraachuun naaf Si malee jiraachuun naaf du'a du'a naaf du'a du'a caalu kanumaafan si malee shamara biraan laalu. Wanti ati hubattus Wantati naaf hubattus si malee naman baru waanan akkaan si jaalluuf sittan hinaafa garuu. Kanaaf hinaaffaa kiyya hammeenyatti ilaaltee akka of jalaan diigne manan gammaatti ijaarte. Dagalee jiruu kiyyaa wantan sitti dhaammadhu biqiltuu koo shakkii koo wajjiniin na jaalladhu. Irra sii deebi'u. Ee wallaahi daggamallee baay'ee das na jedhe. Ishi.